Yaa ani hiyyeessaadha hiyyeessarraan dhaladhe. Daa'imummaa eegaleen eelaa baataa guddadhe. Umurii ijoollummaa koo biyyan baattiin fixadhe. Yeroon silaa baradhee beekumsa ittiin argadhu afaan kiyyaan barreesse. Aabaa caadaa angadaa qubee guddaa fi xiqqaa dachaaf baaqee tarreesse. Wal aansoo jireenyaatu didee biyyaa na baase. Ani hiyyeessaadha hiyyeessa boquu bu'e. Ormaafaniin gugguufa rakkoo hundaa danda'e. Otuun dubbachuu beekuu afaan kiyya gaadiyee bara ba'uudhaaf obsee barriin sinarra qaari'e. Umurii ijoollummaa koon dachii ormaa qoonfaree lafa tatarsaasee aramee shoggaree boruu kootiif jecha fedhii har'aa ugguree karaa baasu falee yaada wal jijjiiree fedhii lubbuu kiyyaa qarshiitti gurguree barri kunis dhufee kunis narra tare. Halkanii fi guyyaa inni ani yaadu egeree koo boriitiin nani barbaadu. Otuu na dhukkubuun boruu obsee aaduu dadhabbiin nan nuffine hoo'i guba aduu borii kootii jedheen kan har'aa aabadu jedhee murteeffadhe ofsaaf jajjabina kaayyoof jechan dhabe kabajaaf ulfina. Narraa mulqanullee eenyummaa fi maqaa jechattuun lakkoofne yoo jedhanis raqa. Yaa kalbinaan jedhu yoo fedhanis harre gochiif jechi isaanii tokko nan dararre. Isaanittis aaree kaayyoo koon jijjiirre fuuldurarraas dabee duubattiin hiriirre obsaan obtoo achuu duruu itti barre hundumaa danda'ee qajeelaa fi jallaa ifannaaf arrabsoo dhiitichoof kaballaa jireenya moo achuuf ukkaamsee fedhii koo kan naaf hin jiru haga dandeettii koo hamaaf hamtuu dhufu irraa of qolataa isa kaan baqataa isa kaan dhukataa kaayyoo galmaan ga'uuf waan tokko nan afne maal godharee garuu galma koon dhaqqabne. Rabbi jedhu malee kan jette maan ta'u akka fedhe godha eenyu isaan danda'u kaayyoo keessa isaadha kan galmaan siif ga'u. Jiruun duniyaa kun silaa ammaa qorumsa keessa darbuuf immoo kan mo'atu obsa. Hammamis jabaatu hammamis qabaatu ilmi namaan kufa. Yoo achiin qolatte asiin sitti dhufa. Qorumsi ilma namaa jabaatas ni laafa. Kaayyoo kee gufateef abdii kutuun fafa. Rakkoon kamuu dhufu abdii hin kutatin. Miidhameera jettee homaa hin dhiphatin. Kan garaa bu'een argan. Boruu keef jabaadhu kan darbe dagadhu. Abdii hin kutatin cimii tattaafadhu. Kan garaa bu'een argan aftee faanii alalfatu. Kan miidhaman dhiisanii kan milkaa'an dubbatu. Ejjata kee keessatti otuuf osoo balleessi. Hojjachuuf gaafa kaatu nan hojjadhaa murteessi. Yaaliif deddeebii keessa yeroo tokkoof yoom milkoomne hin deebiin of duuba irra deddeebii yaali sittiin ta'ini huuba. Yaaliif deddeebii keessa boombiinu mana urti qottoonu muka jisuuf yeroo baay'eedhaaf murti. Dadhabbii keettiin nuffin ammas deebii yaali taphataanuu dadhabeeti kan inni galchu goolii. Wanti bu'aa qabu dadhabbii isaa baay'ata kan irratti obsemmaa bu'aa jiisaan argata. Bu'aa hojii qofaa miti ulfuu bulee mul'ata. Addunyaa kanarratti kan baay'atu qormaata darbuu immoo tattaafachuu gaafata. Kan hundumaanu qore gooftaa guddaaf galata.